beellamannee dhimmoota kana ka'umsi isaanii maali waan jedhu dhimmoota kana waliin xiinxalaatti turra gamanumaan akka waliin turtan isin affeerra komishinar isinis baga nagaan dhuftan. Ulfaadha. Hayyee egaa tibba kana keessattuu guyyoota lamaan duratti gaafa 11 galgalarraa jalqabee dhimma ka'umsi isaa eegdota Jawaar Mohammadii waan wal qabatu adeemsa walgeeddarumsa isaatti wal qabatee rakkoon akka uumamee turee fi kanaanis hawaasni dallansuudhaan daandiitti bahee akka turee fi guyyoota kanneenis egaa naannoo Oromiyaa keessatti bakkee garaagaraatti rakkoon garaagaraallee qunnamaa akka ture odeeffannoon jira. Mee isinis gama komishinii poolisii Oromiyaatiinis ibsaa baastanii turtanii ibsisuunis adeemsi sun rakkoo akka qabu kan isin kaastanii wanti qoratamee bira gaame maali wanti sababa saniitiin waan kanaaf ka'umsa ta'e jettanii bira geessan. Hunda dura taateewwan guyyoota lamaan darbaniin qabeenyi baay'een barbadaa'ee jira, lubbuun namaa darbee jira. Akka komishinii poolisii Oromiyaatti maqaa kootiinis gaddanatti dhaga'ame guddaa ta'uusaa ibsuun barbaada. Egaa akkuma atis kaasuudhaaf yaalte guyyoota lamaan darban keessatti taatee sanii wajjin wal qabatee namoonni reakshinii isaanii gama poozitiiv ta'een gama qulqulluu ta'een ibsachuudhaaf karaa irratti bahanii jiru. Gama biraatiin immoo kana keessa humni baay'een makamee kan seene kaayyoo kana micciiree gama barbaadutti jijjiiree itti fayyadamuudhaaf humni seene kan jiru ta'uusaa humni kun immoo kaayyoowwan sadi milkeessuudhaaf kan hojjechaa ture ta'uu hubachuu hin danda'ama. Tokko saamicha gaggeessuudhaaf bal'inaan saamicha gaggeessuudhaaf kan karoorfatee humna kanatti makamee humna kanaa wajjin hiriira bahee hin jira. Lammaffaa walitti bu'iinsi sabaa kana keessa walitti bu'iinsi amantaas akka uumamu karoorfatee ta'e jedhee kan kanatti makameetu kana wajjin bahe kan jiru ta'uusaa kun immoo galmi isaa tokkoffaa jijjiirama akka naannoo keenyatti akka biyyaatti dhufe kana gufachiisuudhaaf karoorfatee kan hojjechaa ture ta'uusaa hubachuu hin danda'ama. Gama biraatiin immoo uummanni Oromoo wareegama qaalii wareegama guddaa kafalee injifannoo tokkoomee argate kana gufachiisuudhaaf humnoonni karoorfatanii kana keessatti makamanii rakkina uumaa turan kan turan ta'uusaa hubachuu hin danda'ama. Gama biraatiin bakka bu'iinsa muummicha ministeera keenyaatiin badhaasa uummanni Oromoo Noobeelii argate cilee dibuu kunis badhaasni kun dhukkubbiitti ta'ee namoonni dhukkubsachaa turan akka turan hin beekama. Kanas cilee dibuun kaayyoo godhatanii kan hiriira kanatti namoota qulqullummaan wanta itti dhaga'ame ibsachuudhaaf karaa irratti bahanitti makamuudhaan makanii itti makamaniitoo kan ajandaa micciiranii gama barbaadanitti fudhachuudhaaf yaaliin godhamee jira jechuudha. Kanaa wajjin wal qabatee akkuma duratti kaasuudhaaf yaale lubbuu namaa baay'eetu bade. Qabeenyis akkaatuma kanaan baay'eetu barbadaa'e keessattuu magaalota 9 keessatti dhimmi kun baay'ee babal'ata. Godina 4 keessattis godina 4 fi magaalota 9 keessatti kan baay'ee babal'atu. Walitti bu'iinsi kun immoo deemee irra guddinaan walitti bu'iinsa amantaa akka ta'u kanaan uummanni akka wal cabsu akka tokkummaan isaa
bittinnaa'u gochuudhaaf yaalii guddaatu godhame. Kanaan akka waliigalaatti hanga nama 67 kan lubbuusaa dhabe. Namni 213 immoo kan madaa'e. Qabeenyis hedduu manni hedduun konkolaattonni hedduun kan mancaan kan gubatan kan caccaban ta'uusaa hubachuu hin danda'ama. Amma namoota du'an 67 kana keessa parsantii 81 ol kan ta'u yookaan hanga nama 55 kan ta'u walitti bu'iinsa amantaatiin walitti bu'iinsa uummataatiin kan du'anii hanga nama 13 yookaan immoo parsantii 19 kan ta'u nageenya kana tasgabbeessuudhaaf qaamoleen nageenyaa sochii yommuu godhanitti walitti bu'iinsa uumameen lubbuu darbeedha jechuudha. Kana ta'uun maal namatti agarsiisa? Qaamoleen kaayyoo hiriira kanaa micciiruudhaan gara walitti bu'iinsa amantaa gara walitti bu'iinsa sabaa gochuudhaaf hojii hojjetan isaaniin badii guddaan kan dhaqqabe ta'uu hubachuu hin danda'ama jechuudha. Gara jalqabaatti hin deebi'e Komishinar ka'umsi sun dogongora akka ture akkaataan jijjiirraa eegdota sanaa rakkoo akka qabu kaastanii uummataa fi kan ibsamaa ture. Maal bira geechan gama qorannaa sanaati? Eegdonni achitti ramadamanii turan kan poolisii mootummaa naannoo Oromiyaatii miti. Kan poolisii federaalaati. Poolisii federaalaatiin warri VIP eegdamu. Kan jijjiirras baase kan yaalii sanis godhe komishinii poolisii naannoo Oromiyaa odoo hin ta'in komishinii federaalaati. Isaan hojumaata mataa isaaniitiin dhimmicha kan qoratanii rakkinni fi hanqinni yeroo san ture maal akka ta'e addaan baasanii kan uummata ibsan ta'uusaati. Gama biraatiin hiriira kana keessatti akkuma isin kaastan walitti bu'iinsa sabaa fi gara amantaatti jijjiiruudhaan lubbuun namootaas akka darbaa fi qabeenyi illee akka barbadaa'u kan taasifame. San keessatti sochii godhamaa jiru kana keessatti eenyu booddee akka jiruu fi qaama kamtu booddee akka jiru wanti qorannoodhaan adda bahee jira gama komishinii keessaniiti. Egaa dhimmi kun bal'inaan qoratamaati kan jiru gareen qorannaa akka naannoo keenyatti hundaa'uudhaan qaamolee kana keessatti hirmaannaa qaban yakka adda addaa raawwatan sababa kanaanis immoo kan to'ataman kana qorachuudhaaf karoorfatanii hojiitti galanii jiru. Qorannaan kun yommuu xumuramu uummata keenyaaf kan beeksifnu ta'a jechuudha. Keessumattuu dhimma kanaanis wal qabatee amantaa tokko irratti xiyyeeffachuudhaan duula amantaa fakkeessuudhaan amantaadhaan walitti buusuudhaan wanti godhamaa ture manneen amantaa diiguu masgiidota bakka garagaraatti bataskaanota bakka garagaraatti waan akkasii kanatu darbee mul'ata magaalota kanneen keessatti keessattuu magaalota immoo keessatti hammaatu qaba. Kunoo akkamitti ilaaltani magaalota fakkeenyaaf Adaamaa kaasuu dandeenya qaamni hidhates waan jiru waan akkasiiti komiin hawaasa biraa jiru. Akkamitti qorattanii maaltu jira maal bira geechan dhimma kanaatti wal qabatu? Egaa walitti bu'iinsi kun gara walitti bu'iinsa amantaatti akka jijjiiramu bal'inaan kan irratti hojjetamaa ture. Akkuma duratti kaasuudhaaf yaale dhimmoota uummata lolchiisuu danda'an gochuudhaan uummanni amantaadhaan akka walitti bu'u. Oromoon kiristaana fi musliim akka walitti bu'u. Hojii babal'aatu hojjetame. Masgiidni gubatee masgiida keessatti quraana waan akkana fakkaatu kanas mancaasuun mul'atee jira. Kun uummata lolchiisa. Uummata waan lolchiisuuf uummanni miira keessa galee walitti bu'iinsa kana gara walitti bu'iinsa amantaatti akka jijjiiramu waan barbaadamuuf jeequmsi kun immoo babal'atee akkuma biyyaatti jijjiiramaa dhufe kan akka faallessuu danda'u, akka cabsuu danda'u, akka diiguu danda'u ta'e jedhamee karoorfamee kan
irratti hojjetamedha. Egaa kanaa wajjin wal qabatee magaalonni rakkinni kun bal'inaan keessatti cimu addaan baasuudhaaf yaaliin godhamee ture. Fakkeenyaaf akkuma duratti ati kaafte magaalaa Adaamaa, Dodola, Kofale, Baalee Roobee kanneen keessatti bal'inaan dhimmi kun kan mul'ate ta'uusaa. Kana keessatti immoo keessattuu magaalaa Adaamaa fi magaalaa Amboo keessatti qaamni hidhates kana keessatti hirmaachuudhaan meeshaadhaan deeggaramuudhaan rakkina kana babal'isuudhaaf yaaliin godhamee jira. Kana qaamoleen nageenyaa aarsaa guddaa kaffaluudhaan wareegama guddaa kaffaluudhaan uummata keenya jaarsolee biyyaa abbootii amantaa wajjin ta'uudhaan dhimmi kun akka tasgabbaa'u akka fashalaa'u gochuun danda'amee jira jechuudha. Komishinar eenyutu duuba jira jechuu dandeenya keessattuu amma gara sabaatti amma fakkeenyaa fi saba Amaaraa fi Oromoo walitti buusuudhaaf sochiin godhame kun garee wal qooduudhaanis waan akkasiitu kan raawwatamaa ture darbee kan mul'ataa ture magaalaa Adaamaa akkuma kaasne magaalota kanneen keessatti. Qorannoon kun amma ammaatti wanti isin bira geechaniin eenyutu duuba jira jechuun danda'ama waan kana. Kun kan qorannoodhaan addaan baheetu uummataa ibsamu haa ta'u malee egaa ka'umsi hiriira kanaa namni bilisaan yaada isaa mormii isaa qabaate yaada isaa ibsachuudhaaf kan bahe. Kun immoo erga dhaabbileen siyaasaa Oromoo wal ga'anii walii galanii kallattii kaa'aniin booda wanti kun yaada isaa ibsachuudhaaf qaamni bahe ajandaa biraa kan hin qabne keessaa galee jira. San booda dhimmi kun akkaatuma saniin babal'ateetu akka deemu qaamni barbaadu yaalii kana kan gochaa jiru. Kanaaf rakkinni kun akkaataa kanaan babal'achaa akka deemu rakkinni kun akka hin dhaabbanne akka hin hiikan qaamoleen gochaa jiran akka jiran ifaaf ifatti mallattoowwan namatti mul'isanii jiru. Kan ammoo qorannaadhaan sirriitti addaan baafnee uummata keenya kan beeksifnu ta'a jechuudha. Gareen gurmaa'ee akkasii socho'u kun magaalota kanneen keessatti magaalota gurguddoodha walakkaa magaalota jiranii magaalaa daangaa miti Adaamaa jechuun asii magaalota dhidhoo jiranitti keessumattuu bal'inaan kan nammaate akkuma isin kaastan. Sadarkaan cimilli caasan nageenya naannoo Oromiyaa magaalota keessa jiru keessumattuu maal fakkaata gaaffii keessa nama galchuu? Egaa kanaan duras akkuma hundi keenya beeknu daddabarsi meeshaa seeraan alaa biyya keenya keessatti keessattuu naannoo keenya keessatti baay'ee bal'inaan kan gaggeeffamaa turedha. Namoonni bifa salphaa ta'een meeshaa argachuu kan danda'an fi kan harkatti galfataniitis qaban baay'eedha. Kanaaf namni yeroo jeequmsi kanaa kun ka'u bifa gurmaa'een ta'uu danda'a. Bifa dhuunfaadhaanis ta'uu danda'a. Wanta akkanaa kana kan manaa qabu kaasetoo miiran garan taanitti dhokaasuun kanaan nama miidhuun wanti akkanaa kun mul'atee jira. By the way kana akkaataa kanaan meeshaan seeraan alaa kun namoota harka bal'inaan akka jiru mallattoowwan agarsiisanis hin jiru. Qaama saniiti malee humni bifa addaatiin gurmaa'ee hidhatee leenji'ee maal jedhee tooseen hin jiru. Jiraattotuma magaalaa sanii garuu meeshaa seeraan alaa akkaataa kanaan dhoksanii warra kaanitu rakkinni kun uumamnaan meeshaa kana qabatanii gara tarkaanfitti seenanii kan ammoo bal'inaan qorachaatti jirra. Namoota harka keessaa qaban bakka seennee qabnee seeratti kan dhiyeessinu ta'uudha kan kaasuu danda'u. Hanga ammaatti wanti to'atame namoonni to'ataman dhimma kanaatiin wal qabatan hammamtu? Baay'ina qabu namoonni specifically fiigarii isaanii of harkaan qabu daataasa garuu bakka bakkatti namni mallattoo akkanaa agarsiisee rakkina kana keessatti ifaaf ifatti hirmaachaa ture qaamni nageenyaa
to'achaati kan ture. Even qaamolee poolisii keessas namoonni akkaataa kanaan dhokaasanii bakka malleetti nama rukutanis to'annoo jala akka seelan godhamee jira. Uummata keessas beenzina qabatee kan waa gubuudhaaf fiigu, meeshaa qabatee kan dhokaasuudhaaf yaalii godhu namoota akkanaa magaalota hedduu keessatti akka to'ataman godhamee jira. Kun bal'inaan qoratamee kan uummata keenyaa ibsamu ta'a jechuudha. Nagaa fi tasgabbii uummata kana tufiinsan eegsisuudhaaf tarkaanfiin itti aanee fudhatamu maaliin akka komishinii keessanitti? Egaa akkuma guyyoottan lamaan darban kana gochaa turretti uummata keenya of maddii hiriirsuudhaan olaantummaa seeraa kabachiisuun kan itti fufu ta'a jechuudha. Olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf immoo namoota yakka kanaa wajjin walitti dhufeenya qaban qorachuudhaan, xiinxaluudhaan, addaan baasuudhaan akka to'ataman gochuudha. Namoonni akkaataa kanaan qabaman immoo ragaan irratti qindaa'ee seeratti dhiyaatanii seeraan itti gaafatamuu akka danda'an bal'inaan kan hojjennu ta'a. Hojii kana keessatti bakka guddaa, deeggarsa guddaa kan nu gochuu danda'u uummata keenya. Kanaaf uummanni nu maddii hiriiree odeeffannoo kennuudhaan, caasaa nageenyaa deeggaruudhaan, ofiifis keessatti hirmaachuudhaan olaantummaa seeraa bakka jiru hundatti akka kabajamu gochuu eeggamaa jechuudha uummata keenya irraa illee, caasaa nageenya irraa illee. Ayyee Komishinara Jeneraalaa Kaffaaloo Tafarraa Komishinii Poolisii Oromiyaa yaada nuu kennitanii maqaa daawwattoota keenyaatiin ulfaadha. Dhumarratti qaamolee nageenyaa tasgabbii amma dhufe kanaaf, nageenya amma argamaa jiru kanaaf halkanii guyyaa odoon rafin, odoon dadhabin dhamaatii hedduu, wareegama hedduu baatanii bu'aa kana fidaniif galata fi kabaja guddaa akka Komishinii Poolisii Oromiyaa fi akka Komishinara Poolisii Oromiyaatti galata guddaa galchuuf hin barbaada. Ammas olaantummaa seeraa kabachiisuu kan dandeenyu uummata keenya qabanneeti. Uummata keenya of maddii hiriirsineeti. Qaamni nageenyaa kana beekuudhaan qindaa'ee uummata hammatee hojii yoo hojjechuu danda'e bu'aa kana caalu fiduudhaan naannoo keenya bu'aa nageenyarraa argachuu qabdu akka argattu gochuun hin danda'amu waan ta'eef qaamni nageenyaa ammas cimina amma agarsiise kana aantummaa uummataa amma agarsiise kana cimseetti fufuudhaan uummata keenya maddii dhaabbachuudhaan uummanni keenya nagaadhaan bahee akka nagaadhaan galu gochuu akka qabu dhaamsa koo asumaan dabarsuun barbaada. Baay'ee ulfaadha. Galatooma Komishinara.